Irbuu gaafa gooltuun Sumaalee gootota keenya nyaate, gaafa abdiin Oromoo biiftuu dhokatte taate, gaafa lola eenyummaa kana raddaash niigaa, gaafa almaan abbaa tokkoo dhiigni falmate dhiigaa, amantiif manaan baane jechuudhaan dubbatanii eenyummaa isaanii qofaaf shiftaadhaan gubatanii, Oromoo jennee baanee Musliima jennee hin gallu, amantiif hin qabsoofne jaallan ofirraa hin qallu, walumaan biyyee taanee seenaaf ta'uu dandeenya jechuun diina didanii dhuman goototni keenya. Musliima yoo taanes yookaanis kiristaana, amantiif ganda caalaa Oromummaan nuttaana jechuun kaayyoo isaaniif afaan tokkoon ka'anii gooltuu Ziyaad Baarreetiin soora biyyee ta'anii. Guyyaa Elemoo Qilxuu qabsoo hidhannoo labse, guyyaa kiyyoo Ziyaad Baarree woboon mo'ichaan cabse, guyyaa uummanni Oromoo diddaa garbummaaf ka'e, guyyaa rasaasni woboo tokko jedhee dhoka'e, guyyaa gaddaaf yaadannoo, guyyaa irbuu shinniigaa lubbuu aarsaa godhanii nuuf dhangalaasan dhiiga,
Guyyoota kabajamuu Oromoon qabu keessaa ebelli 15 galmee seenaa irra teessa. Guyyaa Magarsaa Barii, guyyaa Gadaa Gammadaa nuti Oromoodha jedhan. Guyyaa Shiftaan Sumaaleef loltoonni Ziyaad Baarree amantiin qooduu fedhan. Guyyaa Muuhee Abdoo, guyyaa Boomaa Mitikkuu Lagaan wal qooduu didan. Guyyaa Higgasuu Bantii, guyyaa Falmataa Sabaa dhiigaan tokkummaa fidan. Guyyaa Faafaam Dooyyoo, guyyaa Irraanaa Qacalee Oromoo ta'uu labsan. Guyyaa Marii Galaan, guyyaa Dhaddachoo Boruu siyaasa amantii cabsan. Guyyaa Dhaddachoo Mul'ataa, guyyaa jireenyaa ayyaanaa seenaa isaanii yaadannu. Guyyaa Gumaa Eebbisaa, guyyaa Gumaa Sumaayyoo baasuuf wooboo abdannu. Guyyaa Nadhii Gammadaa, guyyaa Laggasaa Wagiif dungoo qabsiifnee teenyu. Guyyaa gootota qaaliif wooboo wareegamaniif siidaa yaadannoo keenya. Guyyaan kun guyyaa caalti, guyyaa mul'ataaf abdii warra beeku biratti dhuguma seenaa qabdi. Egaa miira keessa galtanii hin gammadinaa firaa hin gaddinaa yaa firaa, ani walaloo miti dhugaan dubbachaa jira. Eeyyaan duuna saanoo haa du'u malee fandachi inni farsoo dandamate, hin duune Magarsaa Barii inni qabsoo dandamate. Haa duutu malee gadheen garaasheef nyaattu, Gadaa Gammadaan duune goota maqaan jiraattu. Haa duutu malee raatuun maqaatiin fayyaa, Jaalmoo'ee Abdoo jira hin duune jechuu wayya. Haa duutu malee harreen nyaattee hin dadhabne, jira Boomaan Mitikkuu gootni fakkaatti hin qabne. Haa duutu malee yartuun garaan sheefalti, jira Falmataan Sabaa, jira Higgasuu Bantii. Warri haqni miidhatee saba Oromootiif dhale hin duune Faafaam Dooyyoo, jira Irraanaa Qacalee. Ofii gaddaan miidhatee nu bu'a malee garaan, jira Dhaddachoo Boruu, jira Jaal Marii Galaan. Warri siyaasa lagaaf siyaasa amantii didan, jiru goototni Oromoo warri mul'ata fidan. Iboolaan siyaasaa, kiroonaan siyaasaa haa duutu maleessa, goototni Irbuu Shinniigaa jiru warri kaleessa. Woobooni warri Irbuu Shinniigaa warri buusan dhiiga. Berzidee hin beekan guyyaa ayyaanaaf cidhaa, selebireeshin haaliin isaanii bosonaaf mana hidhaa. Gosa nyaataaf dhugaatii hawwiisaan qabdu oomaa, corroqaaf hiddi mukaa siif wuskiidha siif cooma. Maatii kee faana taatee suufii uffatteen ooltu, miidiyaattis as baatee mirqaantee biyyan gooltu. Bosonni gamoo keeti, bosonuun nyaata keeti, isati kaayyoof fiigdu gadheen gowwummaa seeti. Leenci eessuma keeti, qeerransi si'iif fira, maatii kee faana ooluuf guyyaan siif dhufaa jira. Atis ni kabajatta guyyaa tokko as baatee, gaafa kaayyoof abjuun kee hiikamtee dhugaa taate. Maqaa kee xureessanii badii malee hadhooftee, utuuma si jibbanii seexana nurraa oofte. Tokkicha lubbuu qabdu yartuu kan nurraa dhoofte, ati abaa oof miti, atoppiiduu oof miti, Oromoodhaaf qabsoofte. Hundumaa isaa dandeessee rakkinaaf beela cimaa, maal jedhe yoon si faarse noobo waa'ee kee himaa. Of kennaa keenya jedhu kan nuuf of kenne morma, waardiyyaa keenya jedhu kan nurraa eegu orma, boorrataa keenya jedhu leenca saafela korma. Eenyu jedhee si waamu jecha maaltu si ibsa, maqaa kee meeshaa caalaa hamilee keenya cimsa. Kan lolaaste bishaan miti, dafki kee kun nuuf dhiiga, galaana ta'ee nyaatee garbummaa nurraa diiga. Lola'ee dhangala'ee cobee nafu dafki kee, utuu nafiin lakkaa'amee siif kennama haqni kee. Anaaf jetteeti ati beelaaf dheebuu obsite, anaaf jetteeti ati dafka kee kan cobsite. Anaaf jetteeti ati siree bareedaa dhiiste, anaaf jetteeti ati dhagaa gogaarra ciiste. Anumaaf jettee kan ati daggala teessu, kaadireef kaabineen kumna amma kee hin geessu. Anumaaf jettee dhibee keef yaala dhabde, anuma kanaaf jettee diina kan kokkee qabde. Ani hirriba rafaa fedhu gamootti hin gala, ati immoo anaaf jettee filattee itti daggala. Kanaafin siif walaleessee jechoota koo tarreessa, dafqa ati buuste kanaan bilisummaan barreessa. Jettee geedarte ergan obbareen teenyee irbuu sabaaf hin kaadhaa, cireef laaqanan beeku yeroon argadhe nyaadhaa. Kanin keessa jiraadhu bosonni gamoo kootii, bofniyyuu summii waliin bobaa koo jala lootii. Aduunis na waxalee bokkaan utuu na reebuu, argadhees bishaan dhugee dhabuus danda'ee dheebuu. Kiniina suun argatin cabuus baattadhee eela, hidda mukaa sooradhee dhabuus danda'ee beela. Ijoollummaatiin ba'ee utuun maatii koo yaaduu, guyyaan du'a koo geenyaan dhukkubus utuu daaduu. Osoon jiraachuu danda'u waa'ee jireenya koo dhiisee, anis nan hawwan ture osoo fuudhee waliin ciise. Ani yoona dooktara osoon baradhee qo'adhe, fedha foon koos osoo hawwuun miira namummaa to'adhe. Jireenya dhuunfaa koo dhiiseen diina re'ee kaachisa, riphee lolee adamseen dhahee biyyee nyaachisa.
Tasumaan dhaggeeffadhu olola gamtuuf yartu yoo na baruu barbaadde bosona dhuftee abartu. Aduuf qorra cimaa kaayyoof jettee obsitee dafqa ijoollummaa kee bosonatti cobsitee. Fedhiif hawwii ilma namaa kaayyoof jettee mo'attee cidha keef hin sirbine fedha foon kees to'attee. Utuu saba keef fiigduu harka yartuutti cabdee lubbuu tokkittii qabdu Oromoof jettee dhabde. Ati hin duune tasumaa boris seenaadhaan jirta maqaan keeyyuu rasaasa abjuu waan badee jirta. Eeyyee isaan adu'an malee warri kaayyoo amma seenaa. Ati hin duune goota koo jabaadhu ilma seenaa jabaa koo ilma seenaa. Warri awwaalcha kee inaaffaadhaaf diige tasa lafan qabatin lukti isaanii yoo fiige. Keessa keenya jirta siif dhaabnee siidaa seenaa siidaa dhagaa miti siidaa dhiigaa feena. Inni akkas illeen cabee lafeensaa ala ba'ee anumaaf siif jedheetu jooree huqqataa ta'e. Inni akkas dhala dhabee fayyaasaatti maseene anumaaf siif jedheetu ba'ee daggala seene. Inni akkas fala dhabee garbummaa keetiif gaddu inni sanyii namaatis itti hin fakkaatin baddu. Inni akkas bosonatti bari'uu baraa obsu anumaaf siif jedheetu kan dafqee dafqa cobsu. Utuu argitiin tuffatin yoo feete dunuunfadhu salphina tuun uffatiin wooboo kee kunuunfadhu. Dhaba dhabda didneerra jedhiin saba caba cabde qabda lamuun fedhin caba. Abbaan barbaade abashoomee nafxanyaa jala fiiguyyuu abbaan fedhe garaan coomee dhangaadhaaf dhugaa diiguyyuu abbaan fedhe irbuu ganee garaaf qoonqoosaaf sirbuyyuu abbaan fedhe afaan banee shanee jedhee nu jubbiyyuu. Ani shakku filannoo koo sabaaf bu'aan deggeree naaf ta'a jedheen jaalladhe abdii boriiti egeree. Abbaan fedhe achaa dabu abbaan fedhe immoo haa cabu. Anutuu woboon koo jiru guyyaa tokkoof sodaan qabu. Utuma abashaan maraatee uffata isaanii cirani ani eenyu haadha isheen sodaadhu utuu woboon koo jirani. Dololloo keessa ciisee danda'ee qorraafaduu jireenya qannoo dhiisee anaaf kan lubbuun badu lubbuu isaa gita hin qabne kan saba isaaf wareege duroomuutuu danda'u anaaf siif jecha deege. Ilaal gootni isa kana goota kaayyoon isaa haqaa sagal nutti hin faarsinaa gaddeebii quufte raqa. Nan qorre natti oo'ee jedhee dhibeen himatu aangoo fi kabaja kee yoo laatteef hin simatu. Afaan meeqaan faarsinuus kan galatoomaan jenne waaqni ofiisaa gaditti tiksee oboo nuuf kenne. Bosonni mana keeti biyya abbaa keetii jirta yartuuf gantuu boojitee diddus rataasaan jirta. Kichuu koo muriin xobbee guddattu ilma wareegaa dafiitii faachaan gali gullalleettiin si eega. Lubbuu kee gita hin qabne saba kee faarsaa laattee corroqa lagaa dhugdee bishuuf agamsa nyaattee waadaaf irbuu gadabaa utuu miidhamtuu baatte. Injifannoodhaan kottu jabaadhu nuuf milkaa'e murannoof mudannoo kee dhaloota boriif kaa'i. Eeyyee heloo dhiiga koo heloo kaarrayyuu atin dhiitamin jedheen bosona jirarrayyuu heloo biyya koo heloo finfinne ormi sin nyaatin jennee dinnee bosona linne sirraa qolachuuf jedheen seenaa nafxanyaaf hamaa siifan bosona jira naaf hubattaatu lama. Heloo sanyii koo nagaadhaa ijoolleen aayyaa orma jalaan si baasa abshir yaa walloof raayyaa. Heloo yaa baale ijoollee waaqoo guutu utuun bosona jiruu ati tasumaan duutu. Iftoominaaf jaalala ati naaf qabdu argee lamuun buqqaatu jedheen lolaa jiraa mararge. Heloo lammii koo yaasa gujii boranaa garbummaan jaarraa hedduu sirraa deemti barana. Ijoolleen sikkoo mandoo yaa warra shaashii arsii anooboon dhufaan jira dafii dhaamsa dabarsi. Hangan gaafa dhufuutti isin nuuf ta'a dawwaa warri baddaa salaalee jabaadhaa ijoolleen shawwaa. Qabsoo qeerroo fi qarree abshaalummaan butanii jabaadhu Oromoo koo tasaa addaan nun kutanii. Yoo shiftaa siin jettes warri abjuun laayyoo ati maluun dhiisin deemi mala kaayyoo. Dhugaa faana jira qulqulluudha garaan kee nuti soqee cira dirreedha karaan kee. Irbuu baattee jirta ofii kee dhaga'i ilma laggee wagii bakka yaadde ga'i. Saroonni yoo duttes imala keen dhiisin tasa of dagatte si keen duufuun ciisin. Waan feete odeessitus warri kaayyoo deege akka isaaniif miti waaqatu si eege. Ilaatis simbirroo koo dhaamsa koo ittiin naa ga'i
bakka isaan jiran mara deemiiti bira ga'i. Ilaamee yaa makoodi, ilaamee yaa simbirroo, yaa ishee baddaa sayyoo, yoo bosona gubanis kan si oolchu waaqayyo, waddeessa balleessanii gubanis baala daamii, dhidheessatti baqadhu makoodi isheen gidaamii. Yoo feete alaltuu irraan gibee ceetee qubatta, utuu daabbussiif jiru akkamittiin gubatta? Beekta golaaf ala ishee bakka fedha kee teessa, yoo feete gaara arbaarraa kaattee sololoo geessa. Tarii imala keetii yoo gara muggii geesse, adaraan hin dhoksiin waan gurra keen dhageesse. Anfilloo keessa ba'ee gara begiitti tarii, waan baabboon keessa jirtu atumtillee naaf bari. Mandii deemee dubbisi imali gara najjoo, naaf jajjabeessii darbi warra naqamtee farjoo. Gaafa ambootti seentu ilaali midaaqanyi, nagaa gaafachuun dhiisin adaraa kee jaalsanyi. Shaambuutti naaf imali biyya dhaloota marroo, caaltuu dubbisii darbi gootitti baddaa warroo. Umurii naaf dheeradhu jiraadhu bara dhibba, hafuura baafadhuuti barrisi gara kibba. Yaa isa anaaf jedhee gara bosona lixee, yaa isa anaaf jedhee barasaa qabsoon fixee, yaa isa anaaf jedhee kattaa keessa jiraatu, yaa isa anaaf jedhee firii agamsaa nyaatu, yaa isa anaaf jedhee irriba dhabee muguu, yaa isa anaaf jedhee booruu bishaanii dhuguu, yaa isa anaaf jedhee hongeef aduun isa waaduu, yaa isa anaaf jedhee dhukkuba kootiif aaduu, yaa isa anaaf jedhee utuu qabuu deege, yaa isa anaaf jedhee lubbuu isaa na eege, yaa isa anaaf jedhee gantuuf yartuu gacciru, yaa isa anaaf jedhee bayee bosona jiru. Faachaaf mirgaan naaf gali argadhati moo'icha, adamsituu keetti immoo rabbaa buusu boo'icha. Bara fuudhee dhalchatu bara qotee galchatu, dargaggummaarraa kaasee anumaaf siif jedheetu rifeensa lama baase. Atin garboomin jedhee qabsoo sabaatti cichee, anumaaf siif jedheetu rifeensa sadii biqilche. Atin dhaanamin jedhee bakka kee kan dhaaname, anumaaf siif jedheetu koreedhaan waraaname. Utuu garaan beela'uu diina re'ee kaachise, numaan ifatti baasuuf biyyee nyaachise. Gaafa duun lafa cirtu yartuu magaalaa ciiste, kutattuu wooboo keetii loltee si gammachiiste. Kana qaansiif falmatu kunoo akkasitti jira, goota waaqni nuuf kenne nuuf jajjabeessaa fira. Korommiin godaa begii fakkaatti laggee wagii, qeerransoon najjoo laltuu diina ajjeestee shallaltu. Addaan nu fageessanis akka ijaafa daamii, baga nagaan geessanii gaanfuree isheen gidaamii. Ambooti hanga jalduu, dambidolloo hanga najjoo, mandiiti hanga baabboo, giddaati hanga arjoo. Jajjabduu akka feerroo, yaa ishee godaa gimbii, yaa obboleessa qeerroo, yaa kutattuu ishee dambii. Kan du'een jennu du'i murtoo keessanii, baga jaawwala garree warri har'a geessanii. Ilaa akkasi gaafan taa'ee buuree yaadol takka takka, gaafa dharri moo'ee dhugaan dhabu bakka, gaafa guddaaf xiqqaan dhabu madaalaaf akka, waa'ee geree keenyaan eegee horiitti shakka. Gaafa hundumti woobootti jibba roobsu akka bokka, abjuun koo abjuu taatee abdiin anarraa sokka. Warri akka xaddee wooboof jibba haatu, tuultus ololaaf oduu nuuf xurii qeensaan taatu. Ilaa ati jibbi abaari inni lubbuu siif laata, ati dilbii ol kaa'e inni ija mukaa nyaata. Wooboote tuffattu sin siif bosona jiraata. Ati shiftaa jedhiiti maqaa balleessi malee, waan ata deemaa jirtuuf tureera erga nuuf gale. Ilaa shiftaa jechuuni na hubadha. Shiftaan qabsoof haqa Oromoo shiraan kan laaffise, qeerroof qarree Oromoo dha'ee kan naaffise. Dhagayi yaa tiru, shiftaan gabtuu caale dhalatee iyyuu hin jiru. Ilaa shiftaani kanuuskiif cooma nyaatee mangaagaan isaa furdate, aadeet darraatti dhalatee finfinneetti isa guddate. Saba nagaaf qulqulluu saba sabatti hin maqne, irreecha bishooftuutti boolla tokkotti hin naqne. Waan hedduuf gaddineerraa boonyees dhangalaafanne, gantuun dubartii ulfaa sayyootti hin galaafanne. Eenyu kan garbummaa jaarraaf nurra tursiise, eenyu miilla kaffaaloo kan ajajee mursiise, eenyu kan garaaf jedhee biddeena gumaa nyaate, eenyu kan haadhoo fi dabarsee ormaaf laate. Isinuu beektu firaa isinitti muun dhaqu, dhugaanis dhadhaa miti yoo guban iyyuu hin baqu. Ay bara dubbanna jennee bara eegne maleessa, kan daraaraa ajjeese Geetaachoodhaa kaleessa. Tokkummaa wayya jennee obsinechi barana, kan nadhii ukkaamsise haagoos mitiim jarana. Summii jaal daawwit nyaate takilaa'ee kan faale, dhuguma as giidomtuu aangoodhaan kumaa caale. Utuu isaan hin eeyyamne tasumaan citu ture miilli kaayyoof kaffaale. Kan dabarsee nu kenne
gola keessa nu fiigee OPDOdha miti kan mana hiyyeessaa diige. Kan fuudhee gad darbate qeerroo koo qabee mormaa dabaa nama keenyaati maaliif komanna ormaa. Egaa utuu addaa oli qimsi tarii yoo taateef dhaamsa saa abbaan gaanfa cabse ollaan immoo jajaamsa. Kanaafuu midhaan jechuun boqqolloodha kan darban naan lafan buune shiftaa jechuun jarattiidha kan saba isaaf jedheen duune. Jabaadhu gaa yaa gantuu dhaaba shiftaa gaaf tokko qiliinxootti tafkii faana dhiichiftaa. Haqaa qashee dubbadheen gadda ofirraanfachiisaa natti hin qabamin gantuu kaayyoon na dubbachiisaa. Elaa kaayyoon lootorii miti yaaliidhaan namaan baatu kaayyoon mootorii miti yaabbiidhaan namaan taatu kaayyoon buddeenis miti ilkaan qurxumsee nyaatu kaayyoon xiiqii haqaati qannonnee keessa kaatu dhibee dawwaan qabneedha boqonnaa namaan laatu. Xiiqiin ilma kaayyooti abbaan kaayyoo mul'ata dukkana cimaa keessatti afaan baasee dubbata. Kanaaf Woobooni gootonni shinniigaa saba isaaniitiif warri buusan dhiiga. Kennaa waaqni nuuf kenne gidni isaanii hin dhalatu. Lubbuu kee kan nuuf eege waaqayyoon haa galatu. Akka yaada diinaatiif silaa yoona duuteetta galfata saba keetii laggasa harkaa fuuteetta. Bakka na dhiifee lamoo dhuguma nuuf buuteetta. Hamtuuf mortuun sin argin diinni kee haa gufattu. Kan facaaste isheen margin jiruu isheetti haa mufattu. Siinaahee guumaan qaroo isaan siyaa tiksu gufuu diinni siif kaa'e fuuldura keetii haa jigsu. Faacha fudhuu kottu milkaa'e of kalii qe'ee abbaa keetti nagaadhaan nuuf galii. Iji diinaa sin argin yoo arges haaraa ta'u gaaddiin gaaddidduu keetii daaraa botoroo haa ta'u. Ati albuuda keenya ni caalta warqeef meetii kan sitti yaadu meenya haa baddu dura keetii. Riqicha bilisummaa lafeen nuuf ijaartanii qabsootti ciccittanii bosonatti ijaartanii. Sammuun keessan cimaadha kallattii afurii yaada siyaasni siin hordoftan gantuu bobeessee waada. Daawwee kunuuf jiraadhu owwaataa gaafa rakkoo araarsoo jechuun si'i kaayyoon keessanis tokko. Warra irbuun tokkoomse ololli addan baasu gantuuf xawalwaalleetti rabbitti haa buusu naasu. Isa bosona jiruuf isa magaalaa jiru addan baasu gonkumaa asiif achi teessanis kaayyoon keessan tokkuma. Jabaadhu jaalabdii jabaadhu jaalamaan. Jabaadhu yaa sabaa jabaadhu yaa lammii warra kaayyoon tokkoomse addan baasu namni. Akka Yihudaatti maddiis dhungate yakka tokko malee hidhaatti sigate yaa gichillee ilmaa yaa gammachuu ayyaana siduu bariirree jirra kaayyoo kee faana yaana. Jaaldaawwe guca qabsoo taatee akka dungoo cobdeetta bara baay'eef loltee diina irraa gobdeetta. Kaayyoo kee ganamaatti tasan beeku laaftee qaanii baay'ee keessaa tooftaadhaan nu baafte. Galfata lamoofaa irbul finaan baattee bara jireenya kee Oromoodhaaf laatte. Kaayyoo magarsaa bariif jaalawwan shinniigaa akka galma ba'u ga'uuf itti buuste dhiiga. Ulfaadhu daawwee koo kabajamaa namaa asiin nuuf geessetta kaayyoo ishee ganamaa. Ati fagootti ilaalta falaaffaloo yaadda. Dhibee mootee caaltee dhaqaaf gala aadda. Dhukkubni saba kee baay'ee si dhukkubee inni nu gubannu siinis si guggubee. Utuu abaaramtuu shiftaa siin jedhanii hayyuu durummaa kee qircachuu fedhanii galgalaaf ganama irribatuu irrafiin bakkatti si eegnu tokkoyyuu tuu nafin farda mala keetti kaayyoo haqaa feetee riqicha haqaarra haqa baattee ceetee gammoojjii dandeessee gubaa saafaaf aduu baga as nuuf geesse dadhabbiin keen baduu. Kanaafu baankii cabsite jedhu ati baankiin cabsine lola labsite jedhu ati lola labsine hoolaa namaas hin nyaanne qaltee re'ee fi lukkuu mana namaas hin gubne an kanattis hin shakku. Ofumaan ajjeesanii reeffa namaa bobeessu maqaa kee balleessuudhaaf jabbilootaan odeessu. Kana hunda obsitee arrabaaf jecha baattee yakkattiin si himatan koree walabaaf laatte. Odeessituuf yartuun dhara isheen lafa cirti garbummaa ammayyeessuuf Oromoo haddaanirti. Tasa isaan hin dhagayin bokkuun harka kee jirti. Egaa irbuu seente dhiistee isheen galtus galteetti hidhannoo hiikkachiistee isheen gantus ganteetti. Gamni isa darbirraa wanta dhufu barata gantuun ammas nu yaachuuf ilkaan nutti qarata. Niitii faana ciisuunsaa uffata isaa baafatee walii qaadingiluu nu kimbilii galaafate. Kaayyoof irbuu ganuunsaa gantuudhaaf gurra laate jaal diinaraasiin iyyuu fira fakkaate nyaate. Kanaafi gaafa sodaate du'e albaadhessaaf dabeessi kan bakka lamoo bu'e jaalmarroo kee jabeessi. Gaafa gadheef waan badeen shiraaf laagaa ishee bantu hin dhaggeeffatin dhiisi oduuf olola gantu.
baga didda jaal sanyii baga didda jaal abdii dubbiin hiikkachuu suni kunoo warra bukoo qabdi baga didda goollichaa baga didda yaamarro araara dhugaa miti dubbii bara chaartaraa deebisuu feeti jarro bilisummaa isa dhugaaf ija kee woboorra kaa'e guyyaa walabummaa kee taa'i obsaan lakkaa'e shakiif shakakii dhiisi himmamsiisin garaa kee woboo murataa faana itti fufi karaa kee galatoomaa yaadannoon walaloo kanaa gootowwan Oromoo kan amantiin kutaan lagaan addan baanu jedhanii gammoojjii Shinniigaa keessatti Oromoof jecha wareegamaniif haa taatu ilmaan Oromoo manneen hidhaa keessatti dararamaa jiraniif haa taatu akkasumas jaal Nadhii Gammadaaf jaal Usmaayyoo Muusaa jaal Eebbisaa Addunyaa jaal Jireenyaa Ayyaanaa hayyuu Oromoo Dabbasaa Guuyyoo injiinar Tasfaa'uun Camadaa kan mana dabaa keessatti ajjeefame akkasumas ilmaan Oromoo hundumaa jaarraa kana keessas kan ukkaanfamaa jiran kanneen akka jaal Yuusuf Alii jaal Abdii Raggaasaa kan haqa Oromoof jedhanii mana dabaa keessatti argaman warreen akka jaal Yaasoo Kabbabaa Gadaa Bultii Addunyaa Keessoo ilmaan Oromoo maqaa dha'ee fixuu hin dandeenyeef akkasumas kumaandi poostii jalatti ilmaan Oromoo Maccaaf Kibbaa kan ajjeefamaa turan kan gidirfamaa turan akkasumas obboleessa koo kan loltuun mootummaa Oromummaa isaaf reebee ajjeese jaal Muktaar Kadir Ahimadiif yaadannoo taatuun jedha galatoomaa. Latii Caalii Likkaasaa Finfinnee Oromiyaa.